taate baate. What's up jenne jira? Invite me, okay. Abshira ye. Ya wo salamta tana silanin devisa. Naima Abdurrahmani tuzu khaysa shubbisu jira. Khaysatti si devisa. Ye wallahi dugasi. Sirba kana dhageeffachaa fi subscribe illee godha. Dhageeffadha YouTube illee subscribe godhaadhaaf Naima. Aywa. Akanaga kunamma akka Suudaanitti illee itti dannasuu dandeessa akkuma feetettu jechu asii gale subscribe godhaadhaaf Teye beita mafame yajirta Oromo sirba dhiisuu qabdi. Akkana kuno. Oromo sila sirba dhiisuu ni qabdi. Addunyaan dhiistee sirba. Addunyaan banni sirbiti. Oromo tana waa hunda irratti wanni hin godhina. Waa hunda raawun uggurina. Maaliif gaafa bilisummaan hin jirre, gaafa hoggannii hin jirre artistotaatiitu ummata keenya kana kaasa. Nuti bifa adda addaatiin wal kaasna. Artistiin Oromoodha kaasa. Gartanii hoggana keenyaahu artistiidhaatitu kaasa. Gartanii miidiyaa yookaanum laayivii takka hogganamni seenu walleedha irra kaayatte jechuudha. Sigare istimuleet godha qaama namaa kana gartanii isossosa jechuudha. Aruuzaa fi kana irratti hoo aruuza hoo walleedha irra kaayatte jechuudha. Sigare wallee tana irra kaayatteeti wallee teetiin akkasitti aruuza keessan wanni goote jechuudha. Kanaaf ijoollee teenya qaqqaalii Oromoo tana waa hunda raawun uggurina. Nuti Oromoon waa hedduu if keessaa qabna. Kanaaf baga nagaan dhuftan isiniin jenna waa lamarraa dubbanna achi booda gama yaadaatitti seenna jechuudha. Yaada ummanni yoo yaada qabaattan yaada keessan dhuftanii kannattan jechuudha. Waa lameen irraa dubbannu OMN irraa dubbanna obboleessa keenya kan hidhamee ture khawaa takka illee hin balleessin kan hidhamee kan hubee irraas hidubbanna baga nagaan nu baate isinilleen achumaan naa waliin baga nagaan baate gammachuu qabdan ibsadha. Oromoo waliif gammaduu danda'uudha qabdan jettaniituma hogguu gartaniimi bineensa ta'uun hin barbaachisu. Nama Oromoodhaa ka hidhamee mana hidhaatirraa bahe baga gammaddee jechuun waan barbaachisaadha. Tabira gama OMN dhaati dhufna.
yeroo hedduu OMN kana qeequudhaan hin beekama. Jechoota tokko tokkollee ja'uudhaan hin beekama. Ammoo Baangaalii akkamittiin Baangaalii boo ani barre maachofni haabmi kun Baangaalii miti bar hayyee hundaafuu haa ta'u wanni irra guddaa OMN qeequudhaan hin beekama. Ammoo OMN yoo qeequu feetan cinaa dhaabbadha. Gargaarsa godha. Miidiyaa keenya miidiyaa Oromoodhaati. Miidiyaa Oromoon ni qabdi jettee amantu miidiyaa diinilleen miidiyaan kun miidiyaa Oromooti. Miidiyaa diinallee sodaachisu miidiyaa Abiyyillee ifirra fincaansisu jechuudha. Miidiyaa Biltsiginnaallee ifirra fincaansisaa ture ka biyya keessarraa Abiyyi sodaatee meeshaa isaa hunda saamsisee warra isaatii kanne. Gartanii? Garuu wanni waan Oromootiin Oromoorraa waan Oromoodhaa fuudhanii nafxanyaadhaa kannanii tasumaa galman gahan kana fitti himuu dhagabdan. Kana fitti himuu dirqama keessanii jechuudha. Sigaleemi? Miidiyaan kun miidiyaa Oromoodhaati. Eega miidiyaa Oromoo ta'eefuu ilmaan Oromoo hundi keessan cinaa dhaabbadha. Hundi keessanuu cinaa dhaabbadha. Maaliif jennaan miidiyaan kun miidiyaa kiyya miidiyaa keeti miidiyaa sabaa fi sablammoota Itoophiyaalleedha. Isin garami? Kanaaf gargaariitii qeeqi akka kiyyaatitti gargaartee qeequu mirga qabda. Ammoo waan takka otoo hin gargaariin hin qeeqin. Jechallee hin jeen jecha hamaallee hin jeeniin nillee hin faarsinii unumaatu. Yoo numaa'uu hin gargaarin nillee hin faarsin. Si gala? Akkasii jechuudha. Ammoo miidiyaan kun qabsoo Oromoo tana keessa irratti waan inni hojjete namuu ni beektan diinillee ni beeka. Numaatiitu laafee Oromootuutu laafee gaa qabsoo teenya tana diinaaf kannine malee dhugaa rabbii qabsoon tun qabsoo OMN fi hayyoottan keenya fidan ifi qeeroon teenya fidde jechuudha. Keessattuu ijoollee teenya ta biyya Arabaa tan Saawudii Arabiyaa jirtan ifi ijoollee teenya tan biyya Arabaa tan adda addaa jirtan galatoomuu qabdan. Galata qabdan. Maaliif jennaan dhugaa rabbii silaa isin hin jiraanne OMN miti haati OMN dha asirratti wanni hin taatu jechuudha. Kanaaf isin hundinuu keessattuu ijoolleen teenya ta biyya Arabaa tana keessa jirtan. Diyaaspooraan ka diyaaspooraati. Diyaaspooraan nurraa itti dhiisa. Diyaaspooraa galatoomuudhaas fedhu haa galatoomu fedhu haa dhiisu. Nillee hin galatoomfannu isa. Warreen biyya faranjii kana keessa jiru nillee hin galatoomfannu. Maaliif seetan? Ilmaan Oromoodhaa warreen biyya Arabaa keessa jiraniif guyyaa tokko goofandimii hin banne. Ijoollee kana rakkachaa jirtuuf guyyaa tokko goofandimii hin banne. Garuu ijoolleen biyya Arabaa rakkoo mana hidhaa san keessatti illee gargaarsaa fi kana walirraa hin hafne. Hangas takka isinii kun ummata gaggaariidha jechuudha. Garuu warreen biyya faranjii kana keessa jira irra laalina hundi isii kolkolee gidaara jalaa kaatee biyya faranjii kana dhufte. Kolkolee silaa xayyaarri fiduu hin qabne kanaatiitu xayyaarri kun akka tasaatitti waa hunda fidaa mookam waa hunda fidaa bara. Namni tokko kan kuduraadhaan deemu kuduraan kun bareedaa fi badaa wal keessa jira akkas jechuudha namni kun. Kanaatiitu biyya faranjii tana keessa jira. Irra guddaa warreen biyya faranjii tana keessa jira ummata wallaalaadha. Ummata naasuu namaaf hin qabne ummata waa takkallee akka ummataatitti illee hin baratin jechuudha. Ummata wallaalaadha. Irra guddaan isaanii huccuu uffatanii deemuu isaanii qofa laalina. Ummata waa hunda eega biyya faranjii kana dhufe arge. Kanaaf isaan kana irra laalina. Xiqqishoo warreen waa beekan ijoollee biyya Arabaatti irraa karaa biyya faranjii tana dhufteetiitu karaa biyya faranjii tana dhufteetiitu hanga tokko akka ummanni biyya faranjii keessa jiran hoolayyiin tun ijallee babbanattee wahillee firraa gartee deddeemtu taasise jechuudha. Haa galatooman. Sigale namni bishaan keessa seenee namni bishaan dhugee fi
namni bishaan hin dhugin bishaan bahar gaa bishaan bahar dhugee fi bishaan bahar hin dhugin tokko miti kanaaf ijoollee teenya ta biyya arabaa jirtan galatooma OMN cinaa isintu dhaabbachuu ture nullee itti nu kakaasaa turtan bifa adda addaatiin kan qabaadhaa jira hin jenne kawanniidhaa jira hin jenne kawaa takka illee hin sodaatin miidiyaa keenya kana cinaa dhaabbachaa turtan har'a garuu miidiyaan keenya hoggalaallu Jawaarfaan hidhamuudhaa fi hayyootan keenya mana hidhaa seenuu fi kun hoggaa wali qabamee wanni takka hogga rakkoon Oromoodhaa wanni taatu wanni laalamuu qabu har'a garuu miidiyaan kun bikkasan hin jiru maaliif nutis bira hin jiru nutis akka Oromoodhaatitti bira hin jiru bira achi fagaannee jirra kana hunda ka godhe maali hayyootan keenya miidiyaa isaa kana irraa achi fagaataniiti ganda Tigree fi ganda naannoo adda addaa keessa iyyan kuni maaliif taha rakkoo nuti qabnurraa kunis hayyootan keenya kanaahu qeeqnee silaa as deeffachuun nurra jirti ture garuu nam tokkolleen ka isaan kanatti illee dubbatee hin jiru yoo minaalbaat akka tasaa warreen miidiyaa keessa hojjetuu fi kanaan illee wal dhaban illee miidiyaan kun miidiyaa keenya miidiyaa ummata bal'aati jaanii silaa kan achi hin fagaanne as dhufanii miidiyaa isaanii kana keessa hojjetanii ummata isaaniitiif silaa sagalee ta'uudhaati turre jira ture kanaaf hayyootan keenya beekna yaa doktara kaifiin jettu yaa profeesara kaifiin jettu hin fiigin miidiyaan kun miidiyaa keeti obboleeyyan keeti ilmaan keessani warreen biyya arabaa kana keessa jiran isaan santu qarshii tana baasee miidiyaa kana arraan tana asiin gahe kanaaf isin miidiyaa kanarratti dhuftanii afaan hiikkattanii asirratti hoota keessanii fi balaa qalaa teessan hunda asirratti mul'ifattanii hogga asii haatanii ganda nafxanyaa ganda ummataa keessaa iyyitan ummataaf sagalee taatan kun hedduu nulleen ajaa'ibu nuti garuu nulleen ajaa'ibu maaliif ummatni Oromoodhaa kun ummata waa hedduu dabarsee jiru waan ta'eef nulleen ajaa'ibnu isinilleen ajaa'ibnu garuu nuti isinilleen ajaa'ibnu Sigale maaliif waa hedduu arkaa jira waan ta'eef waa hedduu arkuudhaa deemna waan ta'eef isinirrallee hin laallu garuu isinummaan if baraadha isin hin jenna isin if bara warreen hayyoo ta'eef hin jettu warreen odoo Oromoon akkana jirtu ummatni keessan kun ifitti as isin dhiheessee isin hoggaa ummata keessan kana Jawaarfaan hidhaman Baqqalaan hidhaman jettanii ummanni kun waa takka illee hin qaban namallee hin qaban jettanii asii miidiyaa ummataati irra teessanii hogga isaan saniif sagalee taatan ka Jawaarfaadhaaf sagalee hin taane ka Baqqalaafaadhaaf sagalee hin taane kan hayyootan keenya kan dhaabaa adda bilisummaa Oromoo keessa jiran warreen hidhaman kanaaf ka sagalee hin taane kan Oromoo tana dammeessitanii kan akka Jawaar kana lafa hin keenyeef kan nam tokko dhaabni adda bilisummaa Oromoodhaa irra nama isaa dubbatu fedha garuu nama isaa dubbatu hin qabu arraan tara maaliif jennaan dhaabni tokko nama isaa dubbatu yoo hin qabne akka ijoolleedhaa ta'a akkuma ijoollee daa'imman yookaanum ijoollee Facebook irraa tan agartanii mi warreen mana madaam kana keessaa distii baasee Facebook irra gadhiisu waan adda addaa gadhiisu nyaata faa agarsiisu akkas ta'e jechuudha irra dhaabni keenya kana waan akkanaa kana akka wanni kanaa kun hin taane kadhoorku namni isaanii dubbatu silaa warreen silaa baranne jedhu kana warreen silaa nuti profeesara jedhu kana gartanii mi ummata kanaatitu silaa dhaaba adda bilisummaa Oromoo kanaaf dubbata nama dubbatuuf hin qabu dhaabni keenya Jaalmaaroon qawwee qabatee deema garuu namni isa jajjabeessu hin jiru kanummaan dhaaba keenya kana jajjabeessu hin jiru kanaaf isin hin jenna hogga awwal aloodhaa kana nuuf as dhiyeessaadha isin hin jenna garuu gaa awwal aloo kunis dandeessiin isaa tabiroo ta'uutu mala silaa akka Jawaarii fi akka ummata biroofaa silaa ta'e qaata arraan tana bikka Jawaar san faa bu'e minaalbaat akka Jawaar sanitti dubbachuu hin danda'u ta'a isini galaami kanaaf warreen biraa hooni jirtaniiti as baha
warreen miidiyaa qabdan miidiyaa keessan hay ganda Tigreedhaatiif kana gafaa geessuu dhiisaati. Ummata Tigreetiif kana waliin haasa'uu dhiisaati. Ummata keessan kana ifiifuu nafxanyaan afaan jijjiirrattee namnummaan naannoo Oromiyaa keessa akkana namni waan hunjee hin jiru jechuudhaan arrallee Oromoo sobdee Oromoo tana ibidda duratti salfii dhaabsisuudhaaf akkanatti isii marxifattu tana odoo agartanii haareetti miiduma silaa qilleensarra jiru miiduma silaa qabdan kanaanu ganda Tigree keessaan dhadhaabbattan jechuudha. Kanaaf wanni isin gootan waan gaarii odoon ta'in waan hamaa hojjechuudhaatti jirtan. Waan hamaa hojjechuudhaatti jirtan. Bifa kanaan nutiin kun miliyoona tokko hin geenyu. Miliyoona tokko hin geenyu. Tigreen arraan tana nama miliyoona meeqaatiitu sabaa fi sablammoota Itoophiyaatii fi Eertiraa fi kana hunda daaraa kutuudhaatti jira. Daaraa kutuudhaatti jira jechuudha. Ammaas ummanni isaaniitis ummata murataadha. Ummata kaayoo qabu. Kanaaf nuti akka isaanii san ta'uudhaaf miidiyaan nu barbaachisa. Hayyootaniin nu barbaachisa. Hayyootan keenya kan garaadhaaf qabsaa'u. Kan namnummaan haanu arkuudhaaf miidiyaa irratti ol bahu. Kana ta'uu hin qabdan isin. Hayyootan akka Tigreedhaa tana ta'uudha qabdan. Hayyootan qabeenya isaa dhiisee ummata isaatiif hidhatu. Hayyootan qabeenya isaa facaasee ummata isaatiif du'u kan akka Tigreedhaa kana ta'uudha qabdan hayyootan keenya kan Oromoodha. Hogguu namnummaan yoo madheerti isin yaamteen dhuftan yoo dhalaa isinitti erganii dhalaan isin afeerte malee miidiyaa irrattu hin dhiyaattan. Irra guddaan keessan kana. Irra guddaan keessan kana. Isin sagalee dhalaadhaan madhaga'uu malee sagalee dhiiraa madhaga'uu feetan irra guddaan keessan. Irra guddaan keessan kana. Fakkeenya Iskeel Gabbisaa laala. Iskeel Gabbisaadha namtittiin Tigreedha miidiyaa isaaniitii irratti isa dhiheessite waan deebisu dhabe jechuudha. Namtichi odoo isii ilaalu namtichi silaa biyya guddatte keessaa gale. Biyya faranjii keessaa biyya dhalaan sanuu itti rakishaa. Biyya dhalaan itti rakishaa. Biyya dhalaa gabbara malee fuudhuu dandeessu jechuudha. Araba taatee, faranjii taatee, balaa taatee, wama hundaa'uu jechuudha. Asii galaami. Dhalaa ittiin dhalaadhaa sanuugaa. Dhalaa ittiin dhalaadhaa yoo fuudhuu feete bilaashi. Piizaa hojii ajajattaa'u. Piizaa tokkoon dhalaa 5 ajajatta jechuudha. Biyya akkasii san keessaa dhufeetis Gabbisaadhaa ifra fincaanee jechuudha odoo namitti ilaalu. Garuu namtittiin sun garagaltee Geetaachoo Araddaati wajjin hoggaa gaafii fi deebii gootu huccuu kan qaama isii mul'isne uffattee teessee intervii goote jechuudha. Intervii goote. Namtichi nagayaan taa'ee waliin haasa'e jechuudha. Gaafii fi deebii godhe inni. Keenya kunoo waan haasa'u dhabe. Habiibii biyya faranjii tana keessa mana keessa ussanii tattaa'ina. Kitaaba dudubbistanis muka jala dhaqa ala baha yeroo oowwaa tana faranjoonni huccuu qullaafa deeman hoggogga. Mana keessa teessanii mana halkan itti dhudhuufaa bultan keessa teessanii ani profeesara ani miidiyaan kun nan dhiyeessu miidiyaa abaduuti irratti yoon hin dhiyaadhe irra naa miidiyaan ati irratti namni si bare miidiyaa OMN dhaati. Miidiyaan ati ummata kanaan wal barte miidiyaa OMN dhaati. Silaa irra ijoolleen biyya Arabaatu hin jiraanne atu asirratti hin baatu. Diinnu miidiyaa isaanii irratti si yaammatu. Diinni diinaatu miidiyaa isaanii irratti isin yaammatan. Warreen arraan tana beekumsa keessaniin waan dandeessaniin OMN irratti dhuftanii OMN irratti fuula keessan kana wanni gootanii arraan tana dhiyeessitanii miidiyaa diinaatirraa iyyitan kuni silaa irra ijoolleen teenya biyya Arabaa hin jiraanne silaa OMN hin jiraanne tokko ka isin beeku hin jiru tokko.
arraan tana isin ijoollee biyya arabaa saniif sagalee ta'uu diddaniiti ganda Tigree keessaa iyyitan jechuudha. Ganda Tigree keessaa iyyitan. Tigreedhaaf sagalee ta'aa jirtan isin. Ummata akkanaati jechuudha. Ummata akkanaati. Isin galee kanaaf nuti arraas isin yoo dheessitaniis hayyuun ni dhalata, beekaan ni dhalata, jenereeshinni lafaa ka'u kuni barachaa deeme jechuudha. Isin boontanii boonuu baattanii waa takka faayidaan qabdan isinuu kuttanii jirtan irra guddaan keessa warreen umrii teessa nyaatee umrii daa'immanii daachaa jiru. Ummata akkasiiti isin. Kutaa deema baafadha. Walaa Isqeel Gabbisaa walaa Heenoo Gabbisaa duraanuu ganda Amaaraa keessa ooltaniiti. Kutaa nurraa deema baafadha. Zaayiruma isin hin jenna nuti. Faayidaa takka hin qabdan. Namni silaa hogga miidiyaan kun nu gargaaraa jeellee miidiyaa kana yoo isallee hin feene yoo warreen achi keessallee hojjetu hin feene sheer godhuu qabdan ture. Feesbuuka keessan jalatti. Miidiyaa keenya haa gargaarru, miidiyaa keenya cinaa haa dhaabbannu jettanii ummata keenya kanallee hamilee itti godhuu qabdan. Ummatuma silaa artistiin Hacaaluu Hundeessaadhaa irraa du'ee qalbiin cabxe kana. Jawaar hidhamee qalbiin cabxe kana. Baqqalaan hidhamee qalbiin cabxe kana. Namni isaarraa du'ee qalbiin cabxe kana isin warreen silaa qilleensarra jirtan, warreen silaa akka kiyyatti biyya nagaa keessa jirtan ummata kana silaa hamilee itti godhuudha qabdan. Akkamitti miidiyaa kana malee miidiyaa biroo hin qabnu jettanii ummata kana silaa isin hamilee itti godhuu qabdan. Duuba isinii kanaan beekaa jennamoo ijoollee biyya arabaa tanaan onneen aboo isin hundinuu warreen piroofeesara doktara ifiin jettu warreen biyya faranjii tana keessa jirtu warreen xayyaaree khalaxaa fidee asitti si darbe dhugaa rabbi huccumaa fi biyya jijjiiratte malee waa takka sammuun ta'e hin jijjiiramne. Doktara yetta bikka doktarri dhaabbatee hin dhaabbanne. Kanaaf ijoollee biyya arabaa tana hin geessan. Ijoollee biyya arabaa tanaatiitu ifirratti isin baase. Akka isin isaan irratti ol baatanii udaantan ka isin taasise ijoollee biyya arabaati. Badii tana hunda isintu qaba. Fudhadhaa ijoollee biyya arabaa. Fudhadhaa wallahi. Maaliif? Doktorootaa fi piroofeesara baalagoota keenya kana isintu ofirratti baase qarshii teessani. Qarshii isin miidiyaa OMN gadhaabdanii isaan miidiyaa OMN kanarratti ummataa wal baranii Tigreedhaan illee wal baranii asii ka'anii Tigreedhaaf sagalee tahaa jiran. Kaasii hayyoottan hidhaa jiran. Kaasii Oromoodhaaf hin dubbanne. Ka isiniif sagalee hin taane isaan irraa miidiyaa birootirra jiran jechuudha. Ummata akkanaatiin hayyoottan keenyaa maarree keenyaa jettan kan akka Isqeel Gabbisaadha. Kadhalaan hudduu qofa akkanatti agarsiiste. Hay amma Isqeel Gabbisaadha dhugaa rabbii namtittii sanuu xiqqishu akkana si garsiiste. Silaa guutuu daabboo si agarte akkam 4 kiiloo silaa agarte akkam abbaa keetii taata. Wallahi firraan qaartaa akkam. Namticha akkasiisan egaa amma biyya guddatte keessaa dhufe inni. Kanaaf isiniin jenna warreen ani piroofeesara doktara ifiin jettu mana keessa hin taa'in. Irra guddaan keessa warra mana keessa ooluuti mana keessaa gabbaha qilleensa illee fudhadhaa. Mana halkan itti dhudhuufaa bultan deebitanii keessan taa'ina maskoota bana. Qilleensi halkan guggubataa bulee kun haa bahu. Qilleensi fireeshiin haa seenu mana keessa. Qilleensuma kanaa exchange godhaa walaa jijjiiramuuti. Ka mana keessa si wajji bulee haa bahu. Fireeshiin haa seenu. Waan kana ka isinuu isin jaamsee akka isin Oromoodhaaf illee sagalee hin taane ka isin godhe. Ganda Amaaraa deemtan. Ganda Tigreedhaa deemtan. Achi sagalee taatan. Kaasii Oromoon rakkoo keessa jiru. Kaasii hayyoottan keenya mana hidhaa kana keessa jiran. Aboo hayyoottan keenya bar Jawaar isin eeggachuudhatti jira. Hay maal taatanoo? Jawaar ummata kanaatiitu waanaa godhaa jeetii isin eeguudhatti jira. Isin ammoo Jawaar isin irraa hidhamuun isiniif gammachuudha. Ummata guyyaa tokkollee waa Hacaaluudhaa hin dubbatin. Isin galee namni waan fedhellee ta'u warreen hojjettoota OMN keessa jiranii yoo walillee dhabdan
miidiyaan kun miidiyaa keessanii nama sanii jecha miidiyaa hin dhiisina gargaaraa shilingii xiqqishoo qabdaniin gargaaraati feetan qeeqa Facebook keessan irratti illee post godha miidiyaan kun gargaaramu jaati Oromoo tanallee itti kakaasa namni hanga fedhe hamileen haa cabtu hanga fedhe namni isaa irraa haa hidhamu hanga fedhe namni isaa irraa haa du'u haa irraa illee ajjeesan miidiyaa malee wanni takkallee yeroo ammaan tanatti wanni aara si baasaa hin jiru akka namni wal dhaqqabu akka namni wal dhagahu akka namni information walii kennu kan taasisu miidiyaa qofa dhumee jira yoo miidiyaan hin jiraanne khalaas akka duritti namni posta ji'a jahaa fi ji'a torba kan kaanitti dabarsee deemuu sun hafee jira isii galee kanaaf warreen biyya faranjii tana keessaa nuti doktara nuti maarreedha jettan ijoolleen biyya arabaa isaanuu warreen kutaa 12 babbarate 9 barate ummata akkanaati jechuudha warreen fixee qabxiin dhuftee fi hujii hin arkatin warreen mootummaan biyya irraa baase ummata akkanaati beekaa mataa gaqqabatanii deemaa jiran malee warra waa beeku ummata akkanaati jechuudha ni beekan odoo beekaniiti garuu isin warreen biyya akkanaa kana keessa jirtan isaan kanaaf sagalee ta'uu dhabuun keessan hedduu nama gaddisiisa hedduu isaan kanaaf sagalee taha namni keenya kun walirraa dheessu kun akka walitti dhihaatu taasisa summii jidduutti hin facaasina dhaaba tokkicha qabnu kana hoo akka Oromoon cinaa dhaabbattu ummatuma keenya kanallee jajjabeessuu danda'uu qabdan akka Oromoon waan isaa hin facaafsine akka ummanni keenya akka ummata Tigraay sanitti wal qabatee deemu sagalee tahaadhaaf akkamitti mee hayyuun Oromoodhaatii fi Profeesaraa fi Doktoraa fi kun odoo jiruu ummanni xixiqqishoon isin biraa ka'ee ummata keenya kanaaf sagalee ta'a. Egaa Doktoraa fi hin jettan malee bikka isin hojjettan san mukni jiidhaan hin jiru. Mukni jiidhaan mana keessan keessa hin jiru. Warreen akkanaa kana ummata qalbiin goggoydee isiniiti. Ummata qalbiin goggoydee jechuun ummata akkanaa kana. Kanaaf gabbaha nama keessaniif sagalee taha miidiyaa kanaafillee sagalee taha yeroo kanaa tana miidiyaa Tigreedhaa ilaala Tigree miliyoona 6 yookaan miliyoona 5 maaliif jennaan warreen haati Amaaraa abbaan Amaaraa kuchisuudhaatti jirte har'aan tana maaliif warreen akkanaa kanaa wajjin miliyoona 6 fi kana taate isin galee kanaaf amma isin warreen isaan caccabsee akka biitii isaanii tun dhoomtu warreen qaawa itti banee fi kana warreen haati Amaaraa fi abbaan Amaaraa akka Oromoo kanatti wal keessatti qabannee hin teenyu guddifachaan kun badaadha jaaniiti if keessa kuchisuudhaatti jiran mormarraa muraa kuchisuudhaatti jiran jechuudha akkuma Abbaay Tsahayyee faan hoggatu'an akka diinni agarre morma muranii feestaala keessa kaatanii kutaniin jechuudha qaama biraa bikka biraatitti awwaalan morma bikka biraatitti awwaalan jechuudha. Isii galee akkasitti isaan nama haati isaa Amaaraa yookaan abbaan Amaaraa liphuma godhallaan numa kuchiisan maaliif kan akkanaa kanaatiitu nama balleessaadha. Isii galee kana jechuudha. Kanaaf nutis miidiyaa keenyarra nama haati Amaaraa nama abbaan Amaaraa kan ganda Amaaraa keessa dhaabbatu nutti fidina. Dhugaan jirtu tan fitti hima. Wanni Oromoon akka isiin caccabtu godhe akka Oromoon ol jettee hin deemne wanni godhe Oromoo waan akkanaa tana. Wal qorachuu danda'uu qabdan ammaas. Wal qoradha. Qaanyiin hin jirtu. Inninu haati tiyya Amaara jee dhufe wanni isin qaanfattaniif hin jiru afaan Oromoo dubbatee dhiise afaan Oromoo dubbataa jettanii hin dhiisina baasaachi. Kanaaf
dhaaba keenya cinaallee haa dhaabbannuun isinin jaa miidiyaa keenyallee haa jajjabeessinu nutumaatiitu walii furmaata kannuu danda'a malee namni biraa dhufee nu cinaa dhaabbachuu hin danda'u. Namuu diina keenya har'aan tana akka Oromoodhaatitti Oromoon dhuftee wal cinaa dhaabbachuudha qabdi waan dandeenyuun jechuudha. Ijoolleen biyya Arabaa jirtan rabbi isinaa eegu warreen qabamtanii kara biyyaa galaa jirtan yoo rabbiin isin baase malee akkaan laalu kanaan namtichi maraataan isin hidhachiisee ibiddaaf isin kannuudhaaf deema. Ibiddaaf isin kannuudhaaf deema rabbi isin haa baasu hundaafu. Maaliif jennaan namticha manguddoolee biyyaa qoraan harka kaa'ee ibidda duratti oofuudhatti jiru jechuudha. Manguddoo silaa biyya keessa teessee nagaan qeesii keessa teessee tatteessu hunda arraan tana hidhachiisee baasuudhatti jira jechuudha. Kanaaf rabbi isinaa eegu. Warreen hidhattan garuu warreen hidhattan abiyyitti garagaluu danda'uudha qabdan. Kara dhaaba keessanii garagaluu danda'uudha qabdan. Dhaaba keessanii dabalama warreen hidhattan warreen abiyyi isin hidhachiise dhaaba keessanii dabalama. Furmaanni jiru kanuma deemtee Amaaraafiin qabsaawaa Itoophiyaadhaafiin qabsaawaa jettee yaa waylak. Itoophiyaan tanuma Jawaar Mohaammed faa hiite. Tanuma Baqqalee faa hiite. Tanuma hayyootan keenya meeqanurraa hiite. Tan Hacaaluu Hundeessaa ajjees Itoophiyaan. Asii galaami. Tanuma obboleessa keenya Mohaammed Deeksisoodhaa hiitee kunoo waggaa meeqa booda maali ji'a meeqa booda baaste jechuudha har'aan tana. Rabbiin baga nagaan si baase sin jenna obboleessa keenya garuu maaliif akkas hidhanii maaliif akkas si baasan hin beekne. Maaliif jennaan badii hin qabdu atiin kun. Firii Jawaar Mohaammed jettee jirta. Justice for Hacaaluu jettee jirta. Tun badiidhaame. Tun badiidha. Badiidhaa miti bar. Namni hin beekne kun rakkoodha qaba ogaa isin hin jennu bar waa malee miti bar. Namni hin barate kun biyya hunda haa dhagu bikka fedhe haa dhufu. Nama waliif galuu hin danda'u. Namni hin barate rakkoodha bikkuma hundattu. Gurbaan kun waa takka illee hin jenne bar. Mohaammed Deeksisoodha. Firii Jawaar Mohaammed je'ee jira. Justice for Hacaaluu je'ee jira. Silaa amma mootummaan kun maal godhanii beeytanii? Mootummaa qalbii qabu silaa ta'e. Mootummaa baatiriin isaa guutuudhaa silaa ta'e. Firii Hacaaluu Justice for Hacaaluu jettee yoo bar Jawaar illee hin feene okay Jawaar ni sodaatan. Minaalbaat akka nukureelaati yoo bombiidha nutti dhoohaa nu fixaa jettanii sodaatan namicha qawwee hin qabne. Hayyee dhiisaa isa ni sodaatan isa hiitan hayyee hidhadha baga hiitani ammoo gurbaa miskiinticha waa takka keessallee hin jirre kana ka ajjeestan kana gurbaan kun sagalee ta'uudhaaf maayikii akka tasaa harkatee Justice for Hacaaluu Hundeessaa jechuun isaa kun badiidhaa miti. Wanni ati jette kun gaariidha. Nutillee waan kana barbaadatti jirra. Kanarratti atillee sagalee ta'uu keetiif galatoomii namaan je'amoo maaliif waan kana jettee je'eeti namni harka hudduu duubatti nama hidhee ji'a meeqa mana hidhaa keessa nama naqa yaa akhi. Laala mootummaa akkanaatiitiitu Itoophiyaadhaan bulchaa jee Itoophiyaa tanaan deemuudhatti jira. Wallaala akka hangaasaa Ibrahim faa katakkaa hin baratin. Ka doktorummaa Naziir Nuuraa kanneef. Dhamaa akkanaatiitu doktara je'eef hin deeme jechuudha. Wallaala akka ka abbuttaadha. Kan ilillii reefkaatiin simatame. Ilillii kasiisan gaafa namni du'e. Gaafa amaarri du'e. Gaafa sani ilillii akkasiisan makiinaa gurraacha makiinaa reefkaatirra kaayanii qabriidhaan deeman jechuudha. Ilillii akkasiitiin ka abbuttaadha. Bineensa rifeensi irra hin jirre ka areenni irra hin jirre. Kana fuudhanii ilillii san fuudhanii irra kaayan jechuudha. Gartanii?
akkana jee siita asanuu bar akkana jee haadaa fi balaa qalaadhaa fi kana hunda waan silaa namni shamizaa fi yookaanum shurraabaa fi kana irratti waan uffatuu fi kana hunda inni bikka takkatti way beekaare albada'u ما شاف شيء ها ربنا جاب الامريكي ووراه كل شيء هي قال بدأوا تأكنا ورين طيارين خلت أنفي تقرتنيمي متى واتكلم بين خان ورين براتين خان ورتكا بيتي ألف إنجين خان ورتكا بيتي كلام نخيجين زينين خان ها ورلي أك خوتا في خان وفتشون بيخا إنسان جودو برسانو سلا خوتا اللي خوتا نجا سلا وفتني قاري بر خربات اللي سلا بر خربات نجا سلا وفتني بر قاري نبر ها أمتا أكنا خناتي دو ها إثيوبيا خيس أول سنك أبسو كيروتين أبسو جولة تانية تبي يارباتي ورا برسانو أفهم بيه خيس جرانيت اللي إمبين warreen nageessoo oddoo duuboodha akka reedhaatitti haadatti kaa'ee biyya geesse yaamicha san anna yaamanii ture wallahi niin dide maalleen isa annaa kana maal naa godhe yaaqi maalleen isa annaa kananii anna iyyisiisan sun maal naa godha sanuu way afaan beekaare hoolaadha finfinne keessa taa'utti lakkaa nama afaan amaaraa beeku ta'uu qabda afaan amaaraa hin beeku mire geessanii dhaqee tifirraa baadiyyaa dhaqee dhagaa madhungatee as deebi'e madhagaa tokko keessa fakkaatu tokko jira san dhungatee as deebi'e jechuudha finfinne hogga dhufu mana tokko jira kan mana lukkuudhaa tokko achi jala taa'ee laayivii guyyaa lamaa fi kana sesseenee ofirraa baafate jechuudha sigale waan akkasiiti jechuudha wallaalota akkanaa kanaatiitu Itoophiyaa saniin deemuudhatti jira garuu beekaan barakaa hin qabuchi keessatti hayyuun ni hidhama kan akka Muhammad Deeksisoodhaa kun mana hidhaa keessatti ol darbatama jechuudha mootummaan silaa mootummaa barate silaa tahe Abiy Ahmed namichi jaanii namichi Firaasha Daashiin kun namichi shuboo qabatee ganda keessa firaasha tumuudhaaf firaasha namaa hodhuudhaan beekamu kun kan kasala fuudhee reediyoo ummata garaa buusee reediyoo ummata fiinoodhaa fi kana guggubuudhaan beekamu kun reediyoon ganda keessaa tokko kabajaa qabu hin jiru tokko kabajaa qabu hin jiru guutuun isaa funyaanuma wanniidhaa fakkaata zinnash moojaan silaa namni oduudhaa fi kana irra barbaaddatuuf kun irra hin jiru Abiyyi irraa guuraati namicha akkanaa kanaatiitu Itoophiyaadhaan deema namicha akkanaa kanaatiitu hayyootan keenya hidhee mana hidhaa kana keessaa kaa'ee jira namicha akkanaa kanaatiitu gurbaa fuudhee hidhee jechuudha amma silaa Abiyyiin nama waa beeku silaa ta'e dhugaa rabbii Muhammad keenya waan akkanaa kana jechuu keetitti galatoomii dhugaadha nama hacaaluu hajjeese barbaaduudhatti jira akka mootummaadhaatittis faana dha'uudhatti jira ati immoo tana jettee nu gargaaruun kee waan guddaadha galatoomii jeeti silaa arraan tana gurbaasan wahillee taatu ni godhaaf jechu Shimallis Abdiisaa dhaatitu fuudhee ol darbisiisee bara udaan dhaabbatu kana udaan huccuu guutee dhaabbatu kana maashina udaanii kan Shimallis jaaniinii kan bar khuni bar udaanu huccuu uffatee dhaabbatu bar geeggo dhaabbatu sanu ilkeesaa digira san banee dhaabbata waan kana waan sanii namni beeku hin jiru يا أخي أمة سنو هرّي أمة هنتهرب من أوبيديو نفتنيان نفتنيا أمارني سيرجعو نفتنيا خوني سيرجعو نفتنيا خديمو هندينو وني تاتو يجول أوبيديو مالنا غير نوتي
OPDO iftaatee hin deemne OPDO nama siitiif hin taane OPDO amaaree ergatu OPDO kanummaan dhufe hundinuu ergatu ummatuma kana malee nagarree qaba garuu hedduu nama qaanyeessee jechuudha ummata hayyootan keenya ummata akkanaatiin reebamanii hidhamanii ajjeefamanii daadarkaan adda addaa irra ga'uu kanatti wallahi hedduu nama rifachiisa kun hundinuu nutiis ummata rabbiin abaare ta'uu keenya ummata waliifillee hin rifanne ummata waliifillee naasuu hin qabne ummata ifiifuu keessattuu hayyoota jennee hayyootan biyya alaa kana jirtu diiyaaspooraa tana keessa jirtu ummata dhama'a ummata qilleessa naannoo isaatu hin beekne kana ummata mana isaatirraa bee mana isaatitti ol deebi'uu hin beekne kana ummata akkanaatiin hayyuu jenna ummata sanuu OMN nama isaan godhee Oromoodhaa hojii wal isaan barsiise asirraa kaanii fuuluma siraa OMN fi ummata keenya kanaa wal baraniin ganda Tigreedhaa seenanii achitti hafan jechuudha. Akkuma fakkeenya dhalaan Amaaraa hudduu isiidhaa Arabootatti kannitee subbulii naasal arama oggee isin jette arama enta tahat sinja akkana sinja sigale አንቺን diqaalaashin iyaasaa qabash daabbooshin ደግሞ ያው ደበድብልሻል አረብትቺ አከስ ይጎዳ ኦቦሊ አማርቲቲ ሲገለ ወጪ ኢራርስቴ ጅርቴ ቹራቲ ተርማቪ ማለ ጉዳ ተነባዜ ኢንተለ ወረኸኛ ዳባቪ ማሊቪ خنا مهري دافي بلاقلاتن اتباسا يجا حصل في البلاش مجانا اركتيچو sigale dhala Amaaraa tana tawaa hunda balleessaa jirtu najisoota ammoo Oromoo waan akkanaa tan ifraa deebisuu yaalii godha rakkoon teessan ni beeytanii rakkoon teessan TikTok kana keessattis dhalaan teenya tashawaatunis shawaayyeen Amaarota wajjin live seente iyyiti obbalii alaabaa teenya lafa kaayiti Amaara duraanuu isiniiti alaabaa teenya lafa kaaya شبست تانان أكسمو ولين شبست ديفيد أمارت تاولي إسني كلامي هو لين جولين تاني إسنيس أكوان إسنك أبسويتني نتي أورموف أبسويني نتي مارب رساسا نورويتن سيتني يا أخي رساسا نورويتن ما نقولتن أفان إني إيجولك كانوا تيسين دور إيجاد ورد دين يوم خان ميديا وجول برتني asii Amaarotaa fi balaaqalaadhaa waliin huddulultan sagaraa Amaaraa bar namni seenee keessa fincaanuu hin danda'u bar raammootu keessa fiigaa sagaraa Amaaraa okay kanaaf warroottan TikTok keessaa warreen Amaaraatii fi kana waliin iyyitan suuta deema suuta deema isin qabsooytanii qabsaa'aatanii waa takka wanni isin fiddan hin jirtu folowara guddifachuudhaaf afaan banaa turtan folowara guddifachuudhaaf huccuu faachira gurguraa turtan malee waa takka wanni isin qabsooytan hin jiru saantiima tokko nama rakkataadhaaf waa takka illee hin goone isin rakkataa waa takka illee wanni isin dhagootaniif hin jiru sigale خناف akka nama qabsaayetti Oromoo tana waa godheetitti achirraan dhaadatina hayyoottan kunoo mana hidhaa kana keessa jiran hayyoottan keenya beeytonni keenya mana hidhaa kana keessa jiran beeytonni warreen Shimallis Abdiisaadhaa ilkeen Digiraa kana fuula dura dhaabbate Firii Jawaar Mohammad Justice for Hacaaluu jee kan akka Mohammad deeksisoodhaa kana jechuudha kana faadhaatiitu jira isin kolkoleen lukkuu biyya Arabaa tanatti quuftanii hanga dhalaa waa hojjettee isinitti fiddu
asii TikTok irraa afaan bantan qabsaa'ota ifin godhina isin qabsaa'ota lukkuudhaati isin qabsaa'ota dajaajaati malee qabsaa'ota miti isin takkaatu isin agarre takkaa isinii waa'ee OMN dhaa dubbatu isin agarre takkaa waa'ee isinii deeggarsa OMN dhaatitti mul'atee akka ijoollee teenya tan biyya arabaa tanatti isinii wanni ijoollee isinuun agarre nuti hin agarre isin mee ijoollee TikTok irraa iyyitu tana natti fida hin jiran akkam tokko ni beena sanuu ni beena tokko ni beena warreen tan kun hin jiran warreen amma keessattuu qaccee wal nyaachisan daqiiqaa fuulaa fi kana wal dibsiisan kuni wal diban kun hin jiran kolkoleetu hin jirtu amma dhufan ummata sanu yoo xiqqishollee taate walitti boy yoo xiqqisumallee taate wal lole daaraa wal kutu diina duratti wal baaxilu jechuudha diina maduratti wal arrabsu ummata social media waliin bariin isin namni yoo fedhellee ta'e cal jechuudha qabala namni oromoo yoo asillee si godhe cal jechuudha qabda himachuu hin qabdu sigale yaa ibsituun faan isaan warra wanni dhaati bar ibsituudhaa fi caaltuu tan oromoodhaa Fozia Oromoda shamarran keenya hedduudha caaltuu eenyu obsituu ta'afran qalloota akka faa hedduudha jira ni beekan akka gaariitti hin beekan eenyu akka achirratti hirmaachaa turan hin beekan hedduudhaan beekan dhiiraa fi madhalaa jidduu hedduudhaan beekan warreen qabamanii fi warreen lubbuudhaan hafan jidduu hedduudhaan beekan garuu kolkolee ammaa tanaan baanaa bara kolkoloota warreen tishartii gurguruudhaaf waan akkana kana godhu warreen akkanumatti iyyu kanaan baanaan warreen yoo wal lole ol baheetoo miidiyaa irratti waa waliin jedhu deebisaa walii kannu kanaan baanaan deebisaa waliin kannina abaluu kana naan jeen laali calqee bas kuti bira wal dhiisuun beeytanii isin maali yoo namni bar gizee biyya namaa deemi ban ni jijjiiramaa bar akkuma biyya irraa baatanii jirtan kanaafin isin hin hoggaa biyyaa fi huccuu jijjiirrattan malee sammuun teessan hin jijjiiramne isin hin jaan isi kanaami kanaaf idda silaachi irratti wal loltan mee miidiyaa OMN kana haa gargaaruu jaati warreen TikTok keessa jirtanis media OMN tiif sagalee ta'a share godha hayyotan keessan warreen doktoree fi injoo warreen profeesaree fi injoo hunda isaanii hoolayyii tana hunda itti erga dantaa isaaniitiif profeesara ta'aniiti ummata halkaniif jira dhudhuufaa bulee akkanumatti ka'eetuma deemu kana profeesara jechuun hin barqaanyidhaa bar ummata kana maal profeesara yaa akhi nuutiitu profeesara isaanii irraati siifin erga abshir siifin erga ummata yeroo hayyoottan keenya kun hidhamanii rakkoo adda addaa keessa jiran haa ummato hidhadhaa haa qophaa'aa jee ummatallee hin kaasine kanneen Ahmad ilma wallo haaree bahiitii seeni wanni keenaaf mul'atu bahiitii seeni kanaaf obboleessa keenya Muhammad deeksisoodhaa baga rabbii si baase kan akka keetii beekaa hedduudhaa jira kan akka keetii hayyuu hedduudhaa jira fakkaataa akka keetiitti illee rabbi nu haa baasu rabbi harka diinaatii nu haa baasu si galee daffaaree akka keetii kun nillee hin barakatu baga rabbiin umriidhaan illee si tursiise siin jenna baga umriidhaan rabbiin si tursiise baga baate immoo baga obboleeyyan keetiif hayyootan keetiif sagalee taati si galee meeqaa jira beekaan akka keetii sodaateetuma
useetuma taa'uu jira. Eenyu tokko eenyutu arkee eenyu maaree nagoodhaa kajaan tokko. Miidiyaan kunis ummannilleen komentiidhaa fi kana kanaan nama arrabsaa. Amma ummata akkanaa kanaatiitu ani hayyuudhaa ifiin ja'a. Mee dhageeffadha. Mee dhaabaa mee. Bar nama ajaa'ibaa bar ummanni kun. Amma ummata akkanaatiin hogganuuti hayyuudhaa jennee ummata akkanaa kana jala deemne. Mee laala. Amma ummata akkanaati amma Oromoon tun bar ummata ajaa'ibaati nutiin kuni bar. Namootan akkanaa kanaani eenyu nagoo jettaniin diimaa nagoodha. Kan ibiyyuu komantii sodaatu. Kan ibiifuu ummataatitu waanaan ja'aa sodaatu. Ummata akkanaati jechuudha. Namni tokko social media seenaan niin arrafamaa beekuudha qabda. Ummanni wahinaan ja'aa beekuudha qabda. Wa alaikum salaam. Beekuudha qabda jechuudha. Amman kun nama silaa Oromoodhaati. Diimaa nagoodhaa jaanii nyagoo fakkaatee biibuuti laala hunoo kana. Amma kun bifa kanaan hayyuu jennaan moo maal jennaan? Kanaaf isiniin jenna warreen siraa nuti wahi beeynaa jettan laala. Ani gara mootummaatiin isa kan waan beeku an mootummaa keessas waan hin jirreef garuu gama garaagaraatiin dhaabbootiin adda addaa carraaqii garaagaraa gochaa jiran jiru. Biyya kana keessatti naashinaal daayiloogiin jiraachuu qabaa kan jedhu. Qaamonni hawaasaa biyya kana keessa dhageeffadha. Ilaalchi siyaasaa hundi qaamonni siyaasaa komantii sodaatee bar na arrabsanii alaabaa akkama godhan akkamiin ufa ta'u alaabaan afaan akkama ta'u caasaan federaalizimii akkama ta'u kana irratti walii galuu qabu. Walii galtee hundee irra ga'uu qabu. Sana booda heerri barreeffamuu danda'a yookiin ka jiru wayyeeffamuu danda'a. Malee filmaanni homaan furuu mootummaanis kophaasaa kana murteessuu hin danda'u. Ani yeroo dheeraadhaaf numaa miidiyaa irratti dhiyaachuu yeroo itti jibbe qaba. Amma waanuma amma haasofne kana yeroo si weebsaayitii keessatti baaftanu komentii achi jalatti itti nama abaaruuf arrabsuu fi kanatu jira. Miti walumaa gala siyaasaa Oromoo keessa arraba sodaatee jechuudha. Akas aleek yaa wasakh hunoo gartanii hayyuu akkanaati qabna gaa. Beekaa akkanaa kana qabdee jechuudha Oromoon. Aleek hiigale. Hayyuu meeqaa jira boo kan yoo arrabsanii waa takka illee hin jenne. Namni keenya yoo arraba sodaatte duuba akkamiin ja'a bara. Akkamii gaa. Barra koon qabnu tanaa bara. Amma komentii ilaaleetii lakkaa baga wal garree lakkaa wanni isin Oromoodhaaf hin dubbanneef komentiidhaan jechoota tokko gartan. Diinaatiitu profaayila kiyyafaa kaayatee shamisa kiyyafaa uffatee si arrabsa malee bar waa Oromoodhaa miti yaa kalbi. Hay. Qoy akkamii qoy. Abo arraba sodaatiin arrabni waa takka illee nama hin godhuuti. Namni afaan Oromootiin isinii waajee sun guddina afaan Oromootitti hiikkachuu qabdan. Afaan Oromoo kana nu guddisuudhaatti jira namni kun. Hankasuma bara. Maa sodaattanu? Arrabni eenyu ajjeese? Kunoo Jawaar Mohaammed diimeesseetu faranjii isa godhee deemaati. Ummanni kunoo waa meeqa je'eeni akira Jawaar nu haa ba'u jechaa jiran. Akira waa'ee Jawaar san Jawaar Mohaammed as nu haa ba'u isa malee furmaanni hin jiru jechaa jiran dhugaadha. Namni dandeettuu qabu isa. Abiyyi firaashaddaach kana kanarra kana kadeemu muka jechaatuma deemu. Mukumatti bishaan naqaatuma deemu. Kana kadeemu mukuma dhaabaatuma deemu kan. Kabarumsa hin qabne kan. Wallaalaa biyyaan deemuu hin beekne. Wallaalaa biyya jiise. Wallaalaa asii ummata Tigraay beelaan fixe. Kanaaf Oromoon akkanaa jettanii warreen dirqamaan koottaa hidhadhaa isiniin jaanii
qawwee isinitti kannan khara waboodha fiiga meeshaa sanis fudhaati oliin fiiga deemtanii amaaraa fi wareegamina galata hin qabdan amaara biraa galata hin qabdan zaayir isinitti himna asirratti dhiifama warreen haati teessan amaaraa warreen abbaan keessan amaaraa nu keessa jirtanii warreen jaartiin teessanilleen amaaraa nu keessa majiraachuun maltanii dhiifama gaa maaliif dhugaa jirtu isinitti himna jechuudha dhugaa jirtu walitti himneeti gargar baana si galeemi kanaaf amma kuni amma jaarsi baalageen kun amma komentii sodaata jechuudha oromoon na arrabsaa namummaadhaanis wal dhabuutti warri fudhatu waan jira siyaasaadhaan yaada garaagarummaa qabaachuu hin danda'a kanaaf akkam goonare as dhufneeti namni ummata kanarra naatee amaara ayyaanoo ka ja'uun mooxaa kana namni dhugaa jirtu dubbatu almost 650 around 700,000 ነው አያችሁ 700,000 ጦር ዋዳ ያስቀመጡ ለምን ይመስላችኋል ነው ጦርነቱ እንደማይቀር ስለተነበይን ነው ጦርነቱ የተደረገው ጦርነቱ ግን እንዳይደረግ ሰብከን ነበር እምቢ አለ አማራ ዘሎ ገባ አማራን ቴሌቪዥን አናቱ ላይ ከምሰራለት ዝም ብለህ ወይ ኮሌጅ ራሱ ሚዲያ ይላል ሰው አይሰማም እኮ አማራ ደንቆሮ እኮ የኋላ ቀር እኮ ነው በጠቅላላ ብታዩ መንጋው ጥቂቱ ነው እንደናንተ ዜለቅ ዱጋራ ወላ ገርታ መንጋጃኒ ቤት እኑ ሞጣን ሁኑ መንጋጄነማ አመጋ እኒኑ ቢኪ እኒ ኢራ ዱፌ አካ አክሰንቲ ኢሳቲ ቢኸና ሆገላልተ ጎዳ ሐማሰን ከይሳ ዱፌ ቤ ሲገል ዋን ስላ ኢሳን ኑንጃንሰን ጄላል ማሊፍ ኒቤ ኢሳን ቶሊንጃ መንጋ ሲገል አማራ የቹን አከመቲ ኡመተ ገርተኒ አባይ ጆ ከነ ገርተኒ ኡመተ ጡሪ ኢሳኒቱ ተካ ህንዲቀቲን ቢሻን አባይ ረታ የቹን ኡመተ ተካ ጡሪ ቃማ ኢሳኒ ቀማጫ ሰንፍራ ህንዲቅኔ የቹን ገሩ ቀማጫ ሰኒ ወሊን ፍንፍኔ ሲዱፋን ቀማጫ ሰኒ ወሊን ሆቴ ሰኒ ወጂ ፍንፍኔ ሲዱፋ ቦላሌሳ ኡፈቴ ቦላሌሳ ከነከነተ ወገገታ ሁዱን ኢሳ ሙለቱ ሰኒ ወሊን ፍንፍኔ ሲዱፋ ይቹን ኡመተ አከናዲቱ ነማ ኸኝ ቱፈታ ኡመተ ጥራዋ ከና አህያ ቁራ ማለት ከናፍ አህያ ስለሆነ እኮ የሚገሉት አስረቲ ወሬን ኦሮሞ ታታኒ ነፍጠኛ ዳብ ዱበተን ቃኝ ተይሳ ወሬን ነፍጠኛ ኖገይ ሲንራቱ ቀምቴ ቦቻን ወሬን ነፍጠኛ ኖገቱ ቀምቴ አርተን ያ ወይለኩም ሁኖ ኢሳኑ ልቂ ወልቲ ሙረት ጅራን ልቂ ወልቲ ሙረት ጅራን ንቤ ኹናማ ዋን ኢሳን ታም ቤ ኸየቹ ደላላ አድግ የምትለውን መቀበል አለበት አንተ አህያ ማራ መቀበል አለበት ዛሬም እየነገርነህ እኛን ነው የሚሳደቡ የሚከራከር ጋሎችንና ትግሬዎችን የሚሉትን እዚህ ላይቭ ላይ ቁጭ ብሎ የሚሰማ ይወራዳ አማራ አህያ ነው አማራ ዘበኛ ታዲያ ዘበኛ አይደለም የሁሉም አዎ ዘበኛ ናቸው አማራ ዘበኛ ነው ማሊፍ ነምትቺ ኸኛ ከአፋን ኦሮሞ ዱበቱ ካን ቤቶች ኸሰ ወጀቱሱን ድራማ ቤቶች ኸሰ ወጀቱሱን ጥላውን ጉምሳዳ ኦሮሞዳ እኒሱን ኦሮሞ አማራ ካነ ዘበኛ ደጎነኒ አችረቱ ላላ ኢሳን ዘበኙማ ቲቱ ኢራቶላ ገርተኒ ከናፈመ እኒኑ ዘበኛ አንተ ዘበኛ ጃኒ በር አመዱረ ጥላውን ነጉምሳረቲ ወራቤት ቱሬኑ ሁን ረጊፈዳ ኢትዮጵያን በባውቸር የተቀበልከው ትመስላለህ አንተ ወራዳ በር አሁን ነው ገበሬው እኛ ምን ታገለው ለገበሬውና ለአርሶ አደሩ ነው እኮ ለወዛደሩ መካከለኛ ገቢና ትልቅ ገቢማ የወረቀት ምሁር የሚባለው እነዚህ አትሊስት ተወሱ የእንጭቅ ልጅ ያለ ሀገሬ ሰው እነዚህ ወራዶችን ተዋቸው አማራ እውነቱን ልንገራቸው ራሱን የሚንቅ ህዝብ ነው ራሱን የሚያዋርድ ዘበኛ እውነቱን አማራ የቹን ኡመታ ኢፊሳቲፍ ለኢፍቃኘሱ ኡመታ ኢፊሳቲፍ ለኢፍቱፈቺሱ
ummata xiqqaataadhaa jee ummata zabanyummaan qoftiin irraa toltuu jeera የሆነ ህዝብ ነው ስልጣን ተዋግቶ ለጋላ የሚሰጥ ተዋግቶ ለትግሬ የሚሰጥ ትናንትና ለጋላው መንግስቱ ኃይለማርያም ንጉሱን አስወግዶ ስልጣኑን የሚሰጥ በላይ ዘለቀን ሰቅሎ ለኃይለ ሥላሴ የሚባል ወንበዴ ጋላ ስልጣን የሚሰጥ አህያ አማራ እንደዚህ እንደ አማራ በዓለም ላይ gartaniimi isaan nama tokko gaafni isaan faarsan hanga namni sun aangoorra jiru namni sun amaara dhageeffadhaa asitti keessattuu amma warreen amma abbichuu koo ittan kuni hoolayyiileen gaafa abiyyiin aangoorraa kute gaallaadhatti deebisan isaan ka isaaniitu haa ta'u nama isaaniitu taanaan xiqqisho shirgigaatee kute yookaanum du'e gaallaadha jaaniin kun beekamaadha maaliif isaan kanaatiitu haadhaa fi abbaa hin qabne ummanni kun የተበላሸና የወደቀ የነ ምኒልክን ባህል ያልወረሰ የነ በላይ ዘለቀን ጀግንነት ያልተላበሰ ውዳቂ አማራ ነው በመንጋ ነው የሚጓዘው በቃ መንጋ ነው ብል የለውም አማራ ብል ሲገኝ እንደ ጀነራል አሳምነው ጽጌ ከቦራሱ አማራ ገለዋል ይጎትቷል አስከሬው ወራዳዝ ማለት አማራ ነው ምን ነገር አለበት እንደዚህ ላይ ዘላለማዊ ነው ቁጭ ይላል እነዚህ ልጆች ምን እያሉ ነበር ይባላል ትጠፋለህ እንደ ኩርድ እንነግራለን ዛሬ ኦራማራን ተከትለን አንተ አሁን አዝማሪዎች ምናምን ተከትለን ተሽቃብጥ አንተ አህያ አማራ ጉዳይ ምን አመጣ አዲስ አበባ ላይ አትገባም ስትባል ዛሬ እዚያ ትግሬ ጋር ገጥማለሁ ምናምን ቀሳና ለማትመልሰው ወልቃይት ሂደት አልቃለህ እንደሚመጣ ጦርነቱ ነግረን ነበረ ጦርነት ከተደረገ ደግሞ በአማራ ብቻ አይደለም አላልም እኛ የዛሬ 7 ወር ኮሮና ሳይመጣ አላልም ወይ እኛ በውር በድንግዙ የምንናገር ሰዎች አይደለም እየጠበቅናቸው አሁንም አማራን እንደዚህ እያዋረን ሙልጭ የምናደርገው ትክክለኛ ስለሆነ ነው ይችን አይናገሩም ጺማቸውን አስረዛው ጥቁር ለብሰው ሴቶች አዝማሪዎች የሚገቡ የናይነግሩ ጠላቶች ናቸው አማራ ጀግናው ገመራው አማራ የምኒልክ ዘር በለው ዝም ብለን በቃ እየዘለለ እንደ ቢራቢሮ ጦርነት ሲገባለ ለማያውቀው ጦርነት ለማይመለከተው ጦርነት ለማይመለከተው ስልጣን ለማይመለከተው ኢኮኖሚ ለሱ ነው ኢኮኖሚ ለሱ ነው ለስልጣን ለአብይ እኮ አሁን ስልጣን ማስጠበቅ ነው የሚዋጋ እየተዋጋ ያለው ኢኮልኮል ለማራ ግን ነገሩ አሁን ይጨረግደዋል ትግሬ ገና ዋና መሳሪያውን አልተኮሰም እዚያ ጋር ጭቃ ያደርገዋል እና እያልሱ አደም ነግረነው ነበር akajaga akkana jaachuudha tigreen gana qawweezii hin dhoyne qawweezii original san hin dhoyne amma gaasu meeshaan misaayila deengadda deemaniin tokko gartaniimi habiyya arkee akkamatti fira fincaane tokko jira sanfaadha jechuudha tigreen tokkummaa waan qabduuf waan wal cinaa dhaabbattuuf gargaarsallee masriin illee ni kaniti masriin xayyaara 4 bikka takkatti Suudaan keessa buustee gama saniin meeshaan waraanaa guututti gama Tigraay deemuudha jira jechuudha. Meeshaa saniin har'aan tana nafxanyoota dhukkee irraa kaasuudhaatti jiran. Eertiraa dhukkee irraa kaasuudhaatti jiran. Beeran Eertiraatii fi tan Tigreedhaa dhukkee walirraa kaasuudha jirti gaa laayiviidhaan jechuudha. Laayiviidhaan dhukkee walirraa kaasuudha jiran diyaaspooraan. Nuti haa ol fixanii jenna. Ammoo Oromoodha akka Oromoodhaatitti yeroo carraa qabnu kanatti wal cinaa dhaabbannee dhaaba keenya jajjabeessuudha qabna. Dhaaba keenya jajjabeessuudha qabna. Miidiyaa keenya illee jajjabeessuudha qabna. Dogoggora qabaannaan itti himu qeequu danda'uudha qabda garuu gargaari. Gargaariitii miidiyaa kee gargaariitii qeeqi. Akkasitti bareedaadha. Hayyootan keenya kanaas itti himaa warreen waa'ee miidiyaa kana sheer hin goone. Miidiyaarra dhufanii wal baranii miidiyaadhaan fuula isaanii kana uummata isaaniitii wajji wal baranii asii kaanii eega beekamtii harkatan booda ganda biraa keessaa iyyan jechuudha. Laallibalaan itti himaa sheer godhii ja'aadhaan sheer haa godhani. Miidiyaan kun miidiyaa isaaniiti. Eessa deeman qoo isaan? Miidiyaa dhiisanii eessa deeman? Kanaaf irratti wal dirquudha qabdan isin hundinuu
sheer godha ijoollee teenya ta jimmaa isinis amaarota jimmaa sheer godha lakka caalaa bultumeetu nama nafe fidattaniiti sheer godhi waa'ee OMN'dha hay maal taatan akka isin ol baatanii live irra iyyitan ka isin taasise OMN'dha akka isin live irratti ol baatanii iyyitan akka isin ummataa wajji wal barattan akka isin afaanuma oromootu dubbattan ka isin godhe OMN'dha maal fiddan anzaarwaan isinitti himaati akka isin obbichuukoo ettanu ka isin godhe OMN'dha godhi sheer godhi yookaan kaan afaan oromoon dubbatina yookaan kaan hidhadhaatii kara goondar deema bakka biyyani qabdan duraanuu iti jimma tan oromoo qulqulluudhaati asumaanuu obboleessa keenya gaarii fi qaalii namaa kan namallee gargaaruudhaa fi kana kanaan beekamu mabruuk siin jeetiin jira abdii geetaachoodha baga mana hidhaatirraa illee baate rabbiin hiree tana si mudeen siin jedha mabruuk bareedduudha harkatte intalallee bareedduudha harkatte kanaaf rabbi waliin si haa bulchuu siin hin jenna bultii gaarii siin jeetiin jira gammaduu fi qabdan isinis mabruuk ja'a si gale mabruuk ja'a ijoollee teenya gammadaa obboleessi keessan hoggaa gammade isinis gammaduu fi danda'uudha qabdan oromoon akkasi irra guddaa ijoolleen ta jimmaatuuni xabiyaa amaaraa qabdi hinaaffaa hin gammaddu garaa kana keessaatiitu summii qaba keessattuu maabarri dhiiraa kun inni abdii geetaachoo jimma asliidha ni beeksisaa bar jimma yoo ta'e jimma asliin ni beeksisa uffataatiitu irraa tola dhaabbina qaba kanneen rigarigaan tun bar waa takka ምናምን ልጅ ሲንጀታዬ ኤኙ ልጅ ሲንጀታዬ kanneen distii fakkaatan distii cuqqaallaan qabne malee fakkaatan warreen nama jimma keessa dhufanii loqota jimma haasoytu tan buna danfistu ta wanni gootuutun ta buna guuruudhaa dhufte tuni jimmaa miti kanneen ijoolleen jimmaa ni beeksisti dhiirti siitis ni beeksisti dhalaa siitis ni beeksisa siigale ammoo sabaa fi sablammoota malee sabaa fi sablammoota hedduudhaa jira jimmaa tana keessa warreen achumatti guddatanii achuma dhadhalatan kan akka Jaafar Abdullaa kanaa jira Buda Naayijeeriyaa amma kun jimmaa miti inni Anyuwaak irraa dhufe yookaan Gaambeella irraa dhufe haadhaati tokko achi dhaleta loqota jimmaa achuma qabateera bineensa xayyaarri bineensaa fi kana walitti guuree paarkii ittiin deemu paarkii Taayilaandiidha xayyaara guutameetiitu bar Faransaadha buusee barisa xayyaara guutameetiitu Jaafar Abdullaa kana buuse bineensaa wajji fe'amee dhufe inni sigale kan amaara ta'uusaa amaara afaan oromoodhaa dubbatu amaara afaan amaaraa jalaa gale gartanii ka jimmaa tana keessa ture afaan amaaraa kun jalaa gale kan loqota jimmaatiin guddate sani jechuudha inni nama akkasiiti my name is Jabir Comediya maal komediidha yaa akhiyyati gabbuutee nagarreen see wallee harar jeetan waan isiin fakkaattu egaa komeedummaa kootu nu bira hanga ati fincaaniin fuula dhawattu si kofalchiisinaati fuula akkasiisan qabatee sanuu fuula yoo shamarran laalte shamarran ulfa darbitu fuula akkasiitiin deema sanuu miidiyaa akkasiitirra ol baasa sanuu yaa akhi billaalee maaksii uffadhuuti fuula kee kana gartee Jaafar Abdullaa waa itti kaayiti laayifii seen
shamarran ulfa qabdu faa hedduudhaa darba ilmootan fuula akkasiitiin hin deddeemin. Ani Naayijeeriyaadhaa jee himadhu yookaanuu ati Gaambeellaadhaa dhufte namni Jimma keessaa hin jiru namni akkasii nagarree nuti. Jimma hin qabdu nama akkasii. Jimma nama akkasii isaan hin qabdu. Ammoo qophaa'e. Xayyaarri Faransa si buuse suni hogga bineensa achitti facaasee dhufe Taayilaanditti hogga facaasee dhufe ati dhufee si fuudhee siin deema qophaa'e. Ol bahiiti eegi. Ol beeki. Asi fuudhee siin kutu. Qaanyiidhaan yoo fuula akkasiitiin ol baatee miidiyaa irraa iyyuu. Hanyimi. Akkasii yaada qabdanii kannadhaa kottaa. Yaada qabaannaa kottaa kannadhaa invaayitii ergadhaa. Mee eenyu waan ergate kun. Tell me Khalif Tuji Haji dhaabbadhu gaasii nagaa seen baatee jirta haareetti ergadhu naagba wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh illi maakaat eywa jirra seenaa kaa ijoollee teenya hin sodaatinaa kaya billah alaikum hin sodaatinaa shuf kune ma harargee daraara gartaniimi harargeen tun arabalaa waa malee araba isin hin jennu sigare nuti ma yoo dukkana keessa illee dhaabbanne namni nu arka amma kan akka Jaafar Abdullaa kana yoo dukkana keessa dhaabbate namni isan arku Sigale nuti akka harargeedhaatitti shuf القمر بنور قمر وسط البحر جامنا لا نوتينكم قمر وسط البحر سيقالي جاء جاء بحر ولا كان جامنا لأنه بنشاف يعني من بعيد الدنيا بتشوفنا من بعيد لما نشوف هيك يعني فوق السماء نقدر ننزل الطائرة تيجي ولكن زي الجعفر عبد الله حتى ولا بنشاف بالدلام نمني تيجو فتاو أنا كزيسا ما ديف وانا كزيسا نمني نقو فتا إنما بيجي قدة تنا ما فيزتو بيجي فرنجي تنتي رفلكسي وان جاني جرا وانا سرتي bineensaa fi kana gartanii mi akka ama keenaanii isin dhoyne akka namatti isin gufanne maaliif hin mul'atan moo kam itti hidhan jechu waan ifu akkanatti kan akkasiisan fitti hidhee deemuudha qabanne sii galee ani gaafiidhaan qabaasi malee wanni maal qabda egaa kanaaf qureeshiidhaa barnuti jawwee nagarree jawaarri faayee nagarree bo jawaar amma halaalaa mul'ata jawaar halaalaa jawaar Mahammad amma halaalaa mul'ata halaalaa amma dukkana keessa illee deemu jawaar ni mul'ata jechuudha amma Jaafar Abdullaa hin mul'atu sigale nama akkasiiti jechuudha garaagarummaan keenyaa fi garaagarummaan ummata kaanii wal dhabe jechuudha يا قمر وصلت الرسالة إن شاء الله ولين دربة اللايف رانجرة akasilaan
So kanaaf ijoollee teenya sagalee OMN dhaa tahaa sagalee waliifillee tahaa ijoolleen biyya Arabaa immoo galatooma. Maaliif maqaa nutti gootan OMN nuu dhaabdan waan adda addaati nuu gootan hayyootan keenya warra isin dheeyse kanallee maqaa itti gootan dhugaa rabbi. Maqaa itti gootan akka isaan ummata wajjillee wal baran gootan. Barboo isinii kun ummata goomee bintii bar ummata ajaa'ibaati barsin. Ummata ajaa'ibaati. Siigalee qaraatii isaan qara'anirra barumsa isaa waggaa meeqa babbaratanirra miidiyaa isin dhaabdan kana OMN isin dhaabdan kana asirra dhufanii miidiyaa kanaan isinitti as bahanii isinii wal baranii miidiyaa kanaan Tigreedhaa wal baranii achirra tattaa'uudha jiran jechuudha. Har'a garuu nu irraanfatanii jiran. Maal nu godhan duuba isaan? Kunoo hayyootan isaan caaluutu mana hidhaa keessa tattaa'u jiraati. Hayyootan isaan caalu. Maaliif fide Abiyyiin Jawaar fa'a? Maaliif fide Baqqalee fa'a? Waan sodaatuufi bar. Waan sodaatuufi bar. Simalee Hussein Tigraay sitti himu Tigraay Ameerikaa duuba jira. Suudaanii gargaaru jira. Masriidhaa gargaaru jira. Addunyaan gargaaruudhatti jirti habiibi. Illi naam akhuukum isma Abi Ahmed. Illi maa daras isa qofa jechuudha. Kan hin baratin. Magluub yaaniin kan akka Abiyyi kana. Kan akkanaa kana jechuudha. Kanaaf seena Arif yaada lakki barreessitee natti hin ergini. yaada kee garteemi bilbiliiti khannadhu habibi ma aleesh sigale ma ale ala asad min sihatul gird ja'al beeyte namtichaatiitu Saddam Hussein jiddu Saddam Hussein san Saddam kana gaafa inni angoorra jiru san namni hedduu sodaata. Nam tokko isa wanni ijoo hin danda'u jechuudha. Garuu gaa hogga isa qabanii hidhan hogga mahkamaa irra fidan هذا اسم صدام حسين هو اللي قتل أخويا هو اللي قتل عمي هو اللي قتل أختي هو اللي قتل جدتي جانيتي نمو قبت رابا جيتشورا عكست يا عرب تسمعوني ولا لا جيني بيت ايه ها عكستي ها deebisaa kanneef jechuudha. Deebisaallee deebisaa ajaa'ibaati kanneef. ما عليه على أسد من صحة القرد جين ينسي جلديسا لينش هما هنقوتو إسن جلديسا وان تاتنيف أني لينش وانين تيف واتكلينا قولو هندن ديساني ينسي خيسان ما واتكلينا رافولو هندن دوجين. شوف الرجال شوف الجواب إذا دبن جيتو عربني وابلي سومالي وأولخاي تشومبيو عربا في أماري توكوبر عربا في أماري توكوناتي تو سنتيما عربني والقبتشو همبيو والبلي سورة بيها سيجري خانا يجو كويتي أبشر أبشر وما تكلين تاتو ورقاتين دربين يو خانا تيجي جراتو تاتي ورقاتين دربين بك وجيدا وانتو كوني سنيما يولي تينيا وانتو كوني سنيما ركونا كرما هنغون انجرو laal yeroo tana agartaniimi yeroo tana
takka mana hojiitirraa hin beeyna takka jaa amma isinuu hin baatan niin beeka isinuu hin baatan wanni isin gootan xiqqisho wanni isin aarsaa maallaqa duraan itti hojjettan sanirraa haala tokko tokko warri silaa isin bira jirtan bifa jijjiirachuun yookaan fuula jijjiirachuurraa kan ka'e أول كنت تشتغلي ب 2500 اليوم بحسب لك الشهر الجاي بحسب لك 1000 يوسين جت الرافردو ايو دوران يو جاء دبري خما لما في البشر تخنو جتا تورتيو تاتي جاء خنا خما تقوسي خن يوسين جت هاي جير هادر جين ما لبسيت ركو همتو وانا كناتين دبر سنفره hogga kanaa kana isaanii carraasanii fayyadamaniiti waan akkanaa kana isiniin jaan akkanaa jettanii rakkoo hamtuu tanarratti ibiddarratti ibin darbina ji'a kute yoo 2500 hojjechaa turtan ji'a kana yoo isin akkas isin jette abshir jeen numa haa numa jeen sigale arabaa fi amaara hayaadhaan ajjeesta haya jeetuma ajjeesi araba amaara faranjii ati akkana gootee liqimsuu yoo dadhabde siitu beeka jechuudha. Gartanii mi? Khiniinni kam khiniina? Khiniinni kun kan hadhaa'uu fi kan mi'aawuu jira. Khiniina hoggaa asirra keessuu fuutee akkasumas liqimsitamoo kam akkas jechuu isaanis. Akkanaa jettanii duraan 2500tti hojjechaa ture hanqana naa kannaa turte akkamitti hanqana naa kanni taa'ettee dhiistee hin deemin mana hojiidhaa san hojii biraa ittiin eeggatta waqtii tana ittiin dabarsita rakkoo biyya teenya jirtu san hubadha ijoollee teenya rakkoo biyya teenyaa san hubachuu danda'uudha qabda yooniin ammaan tana qabame nagayaan niin galaa kajaamus keessa laali nagayaan galuun hin jiru si gale amma keessattuu imbaasii 30 cufuudhaaf deema 30 cufu kana keessa fedhu kan kaayiroo keessa jiru cufa biyya sanuu isaa walii hin galle cufa laala ummanni aadaa amaaraati beekatun amaari kun akkan fedhu ka ameerikaadhaa cufa fedhu ka suudaan cufa jechuudha fedhu ka saawudii arabiyaa cufa kanaaf wanni isin gootan yeroodhaan eeggadha saayibtittiin xiyyaa'u kunoo hojii isiitirraa baatee jirti saayibni xiyyaa'u kunoo kan hanganaan dalagu hojii isaatirraa baheeti bikka biraa taa'ee eeguudhatti jira hin bahe hogga hojii irraa baate manni silaa ati teessu sun yookaan mana kiraati ta'a waan ji'a meeqa hojjette kana teessee nyaachuun bu'aa hin qabu si gale mana hojiidhaa san taa'i maallaquma xiqqaa saniin hojjedhuuti yeroo san dabarsiiti achi kasitti hogga yeroon gaariin as dhufte kalaas minaalbaat arafaa tanarratti wanni ta'uun oolu yeroo arafaadhaa minaalbaat arafaa tana booda qilleensi jijjiiramuun oolu hanga arafaatii fi kana hanga iidaa kana taftishni ni jabaata fattashaan kanaaf ijoollee teenya obsa warri dhiiraatis obsa akkana jettanii wanni hin ta'ina obsa homaatii miti waan dandeessaniin ammoo wal gargaara waan dandeessanii wal cinaa dhaabbadha tana godha arabammaas fuula gaariidhaan dubbisa fuula gaariidhaan marhaba yaa madaam wallahi inti shaatira wallahi inti kuyesa wallahi inti zeena wallahi inti tayyiba numa jeella والله خدامتي قالت لي هيك والله لانه بس يعني تتكلم هي بس يعني كلمه طيبه والله هي عسل سنجتي بالله تدران ها تسنجت تسون هاي خدامه تسنجت تسون اتي كان جنني خلاص ها هو قال سايبوتني زيرا وقرفو وان خبت نانجت تسون نانجي سنجتي لا hamilee cabsuudhaaf beekiga maaliif saayibtitti isiisan hamilee cabsuudhaaf akka isiinis khaddaama isiitiin jettuun khaddaamaan saayibtitti xiyyaa kunu akkanaaf akkana jettiin ati garuu badawa waa takka illee hin beektu jettiin sigale kanaaf isin wanni isin godhuu qabdan khaddaamaa teessan
مالي مدام تتي لكا إسينيتي تقدام هذا ها إسين مدامي أوكي مدام تتي تيسن جتبيسا تعالي يا مدام تعالي اليوم أسوي لك مساج تعالي اليوم أنت تعبان يتوني قبدا ما لف جارسة سيتي وجو قرفتي رفتي قرتني مي تعالي بالله تعالي انت يعني بالله تعالي كي أسوي لك مساج من الثاني بر يتو تتبتيسي تيجي هو قاسن جيني أودو إنجيني راتبه إسني خنتي تيجي جيني أودو إنجيني راتبه إسني خنتي هجي اللي سراتي كيسيتي تدران مكيفة في خنا اللي إسن الرادة دابسيتو تعال انت نامي هنا سنجتي بر خوتو أسرفي سنجتي فراشا سيفيداتي تيجي هجو اللي هاريسي خنتي تدران هجو ما إفيسيتين akka beeteettiin taa turte taasitti kannitu khalaas huccuu babbareedaawwan ammoo bijaamaa hirriibaa uffatanii tiktok seenina shamarran keenya qaanyii dhahuniiti billaa aleeku qaanyii siire waan akkasiisan dhiisa bijaamaa hirriibaa uffatanii hoggawanni taatanii wanni hattan huccuu matbaqa keessaatiin wanni hin seenina sigare nuti kun hogga isin akkana tottoltanii deddeemtan isin laaluu dhafeena isin nuuf ililli bar dhugaa rabbi isin nuuf ililli keessattuu shamarran biyya arabaa nuti isin laaluu feena maaliif shamarri hin jirtu biyya faranjii tana keessa kolkolee malee hin jirtu warreen miilli isiidhaa miila shamarran miila malee hin jirtu warra kophee miila malee hin jirtu warra hogga deemtu akka miikaraatitti khashasheettu malee hin jirtu kanaaf barnutiin kun isin dhabuu hin feenu bar sigara isin jechuun nuuf OMN'dha dhugaa rabbi anama isin kanaaf filadha OMN irra maaliif jennaan isintu OMN fide waan ta'eef sigara kanaaf tottolaatii deddeemaa tolaatii bebbereedaatii wanni ta'a sigara bar wanni akkana bebbereedan dhiiratee nyatanaatitu isin agarre amma baangaaliidhaatitu isin harka irra guddaa hogga isin akkana tottoltan dhiirti teenyaa shamarran bebbereedduu tana dubbisaa akka dhiira jimmaati salaamu alaikum ati deeggartuu abiyyiiti jechaa hin horina bareedduu qashtii jeeti dubbisi bareedduu teenyaa hin jeine dhalaa wanni isiin hin feene teenyaa waan jaamaatan hin feetu dhalaan dhiira teenya dhagee dhalaan teenyaa waan jaamaatan irraa dhiise isin Itoophiyaan taaneeti tiyya je'iin feetu jaartii namaa haa taatu feetu waan feete haa taatuuti tiyya je'iin khalaas sii galee bareedduu tiyyaa arraan tana OMN fakkaatte jeen sii galee lakkuma lakkaan tottolaa if jijjiiraa dhufti shamarree hogga suuraa isii poost goote bar sii galeemi ka jechoota bebbereedaa isiin joo eeggatti sii galte jechoota bebbereedaa ka isiin joo eeggatti shamarran keenya isinis waan bebbereedduu fadhaati as baha keessattuu hogga ija tana kuullattan gartan nyaara kana hogga kuullattan akka takkitti asan daaboo sanitti qubaan kuula fuutanii kanatti hin godhina qubaan fuutanii biran kaayina akka shamarran teenya tabilisignaa tan laayivii raayyuu sana gartanii libbistikii fi kanaas quba keessanii akkunu gootanii yettanii taayina kana yettanii arraan tanaa abiyyiin keenya akkana jedhe yaaniiti seenanii meesanu libbistik silaa namni tan shamarri hidhiin isii xiqqishoodhaa ji'a tokko godhattu bal libbistik kana uuma xiqqishoo gootaa bar hidhii gubbaa tanarratti dibdeeti yettaa bar hanqarumaa bar dhume bar malee akka barsiisaa keemistiriitii fi fiiziksiidhaatii fi kanatti chookii gitaara kanatti wanni godhee yookaan bishaaniin tuqati jee
wanni godhuu miti isaan kun akkasii wayin dibatan libbisi kana qiyaasa itti dibatan qaboonni hundinuu yookaan sirraa cabuutu mala qiyaasatti suuta akkana godhiiti garteemi akkana godhiiti suutatti wanni godhi suutatti akkana godhiidha akkana hanqarma akkas godhi babbareedaa ti hotta nam tokkollee khawaa isiniin jiru hin jiru sii galee nam tokkollee khawaa isiniin jiru hin jiru yeroo isin ammoo kana bocola taatanii deemtan kan isin laalu hin jiru yoo bocola taatan tottolfadhaa dhidhiqadhaa shittoo fa'a ofirratti cabsa sii galee akkasitti deema dhiira teenya tana qalbii fuudha okay ganaa shamarri teenya tanuma heerumtee tanuma jaarsasiiti wajji wanni dheettu qof maasha Allah tabaarakallaa maasha Allah tabaarakallaa jechaa hin oolin ammas laaltanii millaaki godhaatumatti dhiisa bas maasha Allah tabaarakallaa nuti duraanuu kanuma eegaa turree bar way obboleetii teenya kanuma eegaa turree bar hin jeen ati akkas jechuun kee oo arraantana komentii hedduudhaan arkadhe akka namittiin sun jaarsasiisanii wal hiitee haareetti kabirootitti wanni taatu gootan jechuudha sii galee kanan godhina dhalaan takka takka tan aruuza godhattuu jira ta duraan akkanumatti jaarsasiitiin walitti dhuftee akkanumatti walitti dhuftee ilmoo takkaa fi lama dhalaniifa achi kasitti akka tasaa yookaan adda bahanii yookaan kanuma addan bahin yookaan biyya namaa tanafaa dhufanii achi kasitti aruuza haaree godhattu faadhaa jira ilmoo ganda keeseebaa namni hin beekne gaa namummaan tana walitti dhufe si'a yoo akka tasaa gaa ijoollee haadarraa hiikan faa dhalaan takka takka ta'e isaan ilmoo itti kannanii bira kaayan ogga veeloo isiitii fi waan isiin uffattee fi uffata isaaniitiif kana ogga gartee isiidha moo isiidhaa miti jettee akka tasaatitti ilmoo ilmaan isiitiif kana maatti gadhiiste jechuudha. Akka aruusa san balleessitanii maamaa akka jettee garteemi ijoolleen isaan hin jeene ilmoo san nagayumaan qabaadhaaf sii galee akka isiilleen waan ilmoo sanii fi kana ittiin qabdan garteemi xiqqisho maallaqallee isin hidhaatu. Gora. Akkas godha. Akkanumatti irra guddaan keessan maasha Allah tabaarakallaa maasha Allah anuu bar fuudhuudhaaf hin ka'e anuu abdii geetaachoo kana jaaladheetiin tureetti shamarran Dubaay tan gidaara jala dhaabbattee footoo ka'u malee faayidaa hin qabne tabaan gaariidhaa hojii footoo ka'u malee faayidaa hin qabne dhiirti dhalaa akkasiisan hin jaalattu naatiif isinitti hima dhiirti dhalaa dhiira hunda irratti fannifamteetuma suura jettu hin feetu dhiirti dhalaa naamusa qabdu feeti sii galaame dhiirti dhalaa akkasiisan feeti jechuudha nuti imma feesbuuka kanarra ilaalla dhalaa hedduu ilaalla jechuudha dhalaa ogga jennu gaa akka aadaa Harargeeti aadaan shamarree nuti gaa Harargeen tuni maaliif jennaan dhalaa dheenna dhalaan tun ni dhalti jechuu waan dhalaati beeka amma gaa namni tokko ni aara ni aaraami dhalaa ogga jennu waan dhalaati illi tilt yaani arabni shay illi tilt jaan higa إيسدنا سبوقني بر مدة بر اشرب حبيبي من كأس الهواء اشرب بارد برد ما تكفيك جا ورد دبي كز جا بنشرب من كأس الهواء أكسي تيجو كناف هوجا وني تاتن ميديا خنا رايلي وني انتهينا إفيه كدا huccuu babbareedduu uffadhaa tottola deddeema
tawaa takka illee hin beekne illee itti hima keessaan. Shamarri takka takka amma hin fudhattu. Obbolii kanatti ka'uun gaariidhaa miti. Suuraan tun hin taane lipstick akka malee dibattee ija tana akka malee wanni gooteeti hin taaneeti wanni ta'e yottee hin fudhattu sirra. Abadan tugul abadan. Laa wallah sin jetti bara. Hootuuti laayikii naa godhi. Shamarreen hedduudhaa jiratan laayikumaa jecha suuraa isii kana guyyatti yeroo meeqa kaastu. Dhiirtinis waan bareeddu malee hin tuytu. Akkana jettee. Akkana jettee jechuudha. Kanaaf dhalaan akka daawwitiidhaatitti tan keessatti if laalanii jechuudha. Keessatti if laalta. Aljaziiraan agarree yeroo kanatti oduudhaaf kana himuudhaaf akkana kubbaan takka akkana dhuftee ilaal bishaan kana keessa seentee adiin akkasitti ol baate filtireet taate jechuudha. Oduu filtireet taate cuunfamtee gartee oduu qulqulluu sii dabarsite jechuudha. Sii galee gamar wast albahar jaama walaa wanni kasii sun. Sii galee akkasii jechuudha. Kanaaf yaa naas كونوا منور ها أكازيجو تطلعوا رقبدن مي ورن يادا قبدن سينا يادا وري قبدن سينا يادا وري قبدن تعالوا خطا دي سنينجن سوداتنا سينا يا خيسان كندا أعوذ بالله من هذا السوداء ما لكون هبت السودان ياتي مو ها يجا جابوا حبيبي ما جاني نوم آخر الزمان لا خلطتك لا خلطتي خلط الزمان جيبر ها يا ناس هرفت موكم مي خطو قشتي سيني مي يون تنجتون نجيرتي سيني مي يو خجيراتو تاتي أجمانو مدام تتي تيساني والنورسيس تاتي بالله عليش مدام تتي تيتلي سراين كبادي وينك ورين مدام تتي نسيني تجاي هلا تنتي بدا يا ابو عيون حياتي قلب قدم لك هدية جاني بر او قال كزين والله ده عرب يتي بيتي لا والله مرات بيكون عرب زين يتي بيتي لا والله هذا اثيوبي لا والله هذا من ارما هذا ابن عمي يتاني بيتي هذا وقاسن هذا ابن عمي لا لا لا, لا هذا عرب زين يتي بيتي سنجتي وقاسن بالله يغني لي سنجتي بيتي وقايسنا كزيتي انيس ارقصي لي جان اني ني ولي ساب يسينا تشنا ركس جوتي جولا كان لولتلا كان ريفيزي سي خان غوتو نما اما عجيبه قبدا كما تمو اكبيتي سون لغا يو حاريت موبايل هي خنا باستي وني غوتي مالي ميسين حاريت بانيتي وني غوت اها ميرا بدوغا ابدا ديديجر دوغا ربي ديديجر اور فرياتين فريا علي دادي تبر اكاني نين فايدمني موبايل هي غرارا چاغيسا نغلچي بر دوغا ربي او امني بلسغنا داون كيكه هندنتان وما تكلي هندنتان دوغا ربي اما جي لما فين ديما خنين فيسبوك فايدا ما هنجر دوغا ربي امني خنوانا بي خجلات الله اتني بونتا ati ni bota nanja
وان باتي ولالتي جارلان بون تاجاني بيتي يا أخي أنا متي برواتك اللي نامت أنهيم بون نمتي سين بون بر يا دانك وانا الرافوري خطو قادوا فالمتو خطو سين تعالي أهواتو كوماندو فكات اللي برسنو غرقلتي وين دوبا دابتا ودي خيني خجال مارو دا غنو مال خطر عبر حسين مي خطو يرقدوغا خطو يرقدو هاريتي وني غوري ريفريش غوري دي هيا أسبلبل اتصل بينا يا بنت الناس ايه والله ميسنجر بقلاوة رت بلبل بقلاوة رت أسبلبل قولي بس هاي أتشينين وكانتي هاي جت ناتي تو أركا هاي جاي أتشين وني قول وعليكم السلام ati as bilbili sagaleete ni baafatta akkana ettanii sodaatina ijoollee teenya keessattuu shamarran keenya akkana ettanii wanni hin ta'ina yaada keessan kannadha ifaa fi bilisa maaliif nuti isin jajjabeessuu dhafeena yeroo kanatti hayyootan keenya miidiyaa oromoo kanarraa baqatanii fiigan isin dawaa nuu qabdan jechuudha isin nu cinaa dhaabbachuudha qabdan sigalee kan arra qabsoo Tigraay kan laal qabsoo godhe kan oowwisee asiingee shamarran isaaniiti. Shamarran teenya isinis mudhii teessan hidhachuu danda'uudha qabdan. Mudhii teessan hidhachuu danda'uudha qabdan. Namni hayyootan mana hidhaatii qabu akkanatti hin taa'u. Yeroo kanaa silaa waan libbistikiin dibattuu fi waan addaa wanni gootuu fi kana hunda silaa kara woboodhaa erguu qabda turte. Woboodhaaf. Sii galaami. Ammoo nuti kaasii hayyootan keenya nurraa hidhaa jiruus ni dandeenya. Wallaahi tunnuu qaanyi bar. Bifa kamiin laata nuti kun akkana bilisoomnaa dhagaa amataa gadaa gabrummaa keessa hufna. Amatuu sila arraan tana qabsoo Jawaarii fi Qeeroodhaa fi ilmaan Oromoo godhaniin daa'imni Jawaar arraan tana bilisummaa ilmaan Oromoo arkee deemuudhaatitu qaba ture. Ilmoon ani dhalu silaa ji'itiyaa wanni dhaan dhufte kaayaa wanni teenya Feesbuuka peejiidhaan dhufte bar peejiidhaan dhufte peejii miti peejii baqlaawaa kaja'u jira baqlaawaa kaja'uun koottu. Ani silaasiifin ergaa wanni godhuu hin danda'u. Sitti erguu hin danda'u. Siigalee maaliif uggurameetiin jira. Waa takka illee godhuu hin danda'u jechuudha. Maarkiis namtichi Feesbuukaa kunis bilisiqinnaa ta'ee jira natti. Kana wallaahi siifin kanna. Garuu maaliin godhagaa karaa Feesbuuka baqlaawaa jedhuun koottuuti as ergi. Feesbuuka baqlaawaatiin anumaati. Irra guddaan keessan bar kara baqlaawaa kanaan ni sodaattan kara peejii kanaan dhuftanii assalaamu alaikum jettan. Anuma suni isaanaa bar. Maa takhaafuuni ana. Akkana jettanii sodaatina. Okay? Akkana jettanii sodaatina. هايا مي خطك أبو خطها يا أخي بالله عليكم لا بقلبي بالمحبة لا تطر أنك توب مطير الأرض نعم مدي جبي فنملي انتاتو وبو خنا جبي سودا قبنا جنا دابچو دا قبنا dhaabni nuti qabnu arraan tana isa qofa jechuudha. Gartani warreen akka Isqeel Gabbisaatii fi kun ganda Tigraay keessaan dubbatina. Aba barummanni olii kun amaara hoggaan isin waa malee miti bar dhugaa rabbi. Amaarotii tanaan nu keessa guutee bar amaarota. Rakkoon keenya ni beektanii hayyootan keenya kun yookaan jaartiin amaara ta'uu yookaan abbaan yookaan haati amaara ta'u womaa jira.
وما جرى يا جرنا لميلا لا خاسي هيوتن من يدا كان خيسي يرن إسان ميديا تجريت رأيا ونك أبسو أورمودا أكنت لافزي لام شيء سوانا كناتنا خاتي أمارا خابا وني دادي تون خيسي ير يخاجاتي أمارا من خيسي يرتيفتا ميديا روغو أولباهو أورموتا قرو من خيسي أفهانا ماراتي أنت ناو دزيتي Senegal tan jechuudha wanni Oromoo akka isin gabroomtu godhe kana garuu Tigreen arraantana nama haati Amaaraa nama abbaan Amaaraa mormarraa kutaa jirti dabarsuudhatti jirti kan balaatan hunda nurra geessisaa jiru waan akkanaa teettee dhabamsiisaa jirti jechuudha irratti hojjechuudhatti jiran irratti hojjechaa jiran nuti hoo sabboonaa keenya yennee teenyaan dhabamsiisuu qabda waan akkana jettanii inuma sabboontuu teenya jettanii maqaan kanneenaadhaaf akkana jettanii dantaaf afaan Oromoodhaa haasawan hin sobamin ganaa Oromoon akkana jettee huccuu aadaa naannoo teetii uffateef yookaan aadaa naannoo teenyaa uffataniif akkana jettanii hin sobamina akkana jettanii irra guddaa nuti Oromoo wanni isaan itti nu soban ummanni kun huccuu aadaa teenyaa uffatanii as bahan amma TikTok kana keessaayis huccuu aadaa teenyaa uffatanii as bahan wanni kasiitiif ni beetanii waan kana yeroo hedduu dubbadheetiin ture laal tooftaa akkanaa tana Amaaraatiitu hojjeta Amaarri waa hunda kara hundaa wal jaaree fixeeti shamarran isaanii tana qumxaadhaa fi waan adda addaatiif kana uffisaniiti as baasan nus tinni caawat nusu Itoophiyaawyaanoot jaan koottaamee haa taphannu warreen Itoophiyaa taatan warreen qulqulluu taatan koottaa haa taphannu ilaa yoom akkana dabbaramtanii miti jaaniituma as baatee zanaa fataa si jetti kana si jetti nuti gaa dhalaa teenya tan akkana nutti jettu wayii gagarraare isaan kana malee isaan kana jala hogguu saboo teenya tun ni raftiiti tiyyaan kun shamarran Amaaraa kun akkana qalbii takkaan nama taphachiisaniiti sii galeemi xiqqishoollee taatu hoggeessuun kana jettu daabboo isiitillee teettu tana numa garraati dhaynee achi zanaa fataa yenneeti as deebinaa yenna irraanfatamtee jechuun teenya tun qabsoon Oromootis achitti daaraa taate jechuudha dhiira keenya mataa isii kana fudhatteeti achi bira keessi namittiin sigale namni keenya gaafa hayyuu jabaa tokkootiitu OMN irra dhufuudhaa deemaa gaafa jaan daqiiqa shaniif bira kaa ilaalee yoo haasawni isaatti hin tolle kuta achi dhaqa isii bira ammoo afaan hin beeku beeka afaan hin beeku intalti sun maal jettee hin beeku siqaluu yoo jetteen hin beeku jechuudha inni hooqaallee inni Amaaranya shilaallee yaa weeteen sanuu namni keenya kun ante inni Amaaraa waddaallee yaa keenya sun ante Oromoo na Itoophiyaawii na jettiin inni Oromoo jaageete ay አንተ ኦሮሞ አይደለህም አንተ ኢትዮጵያዊ ነህ የቲን እሺ ጃታይ ካሁን በኋላ አንተ ኦሮሞ አይደለህም ኢትዮጵያዊ ነህ ሆነሃል የቲን እንዳውም ጎንደሬ ነው የምትመስለው የቲን ገና ኸኛ ሁን ኢትነፍንጋ አከሲቲ ነመ ኸኛ ከነገርተኒሚ ፉደተኒ ኹተኒ እንጀቹ dubbintan gartani shamarran keenya isinis shamarran shawaatii bitana tana jira warreen akka xabi'a Amaaraa tana qabu warra gartanii ummata kanaa kana itti ergaa madhiira teenya tana kanaa tanaas duudaa akkana shawoodamtu tana shamarran shawaadhaatii bitana tana fuudhaa itti ergaa shamarran wallaggaatillee xiqqishu waan akkasisan hin gootu isiin suuraadhaa fi kana ka'uufaa malee akkasitti akka shamarran shawaadhaa kana faxinaa miti qabsoodhaa fi kanatti haa wanni jaammalee wanni dhaamiti
kanaaf dafaatii wanni godhaa dhiira teenya tan akkanaa tana as deebisa warreen miidiyaa isaanii kana keessa ooluu jira takka dhiira jimmaa tan afaadhaa jira tan afaan amaaraa hin beekne ta cabxee waan kana jettii waan kana jaanii hin beekne jira ta gaafa aruuza isaanii sirba afaan amaaraa kaayatee kana joosanu kana jaaban sirba afaan amaaraatiin sirba sira askiskaatiin inni aadaa jimmaa sana kana jaabarsanu waa walitti hin deemne gaa sirbi silaa mudhii tana qabatee kana etaami inni kana siija waan akkasii ta'e jechuudha irra guddaa ijoolleen teenya ta jimmaa achi dhayitee achitti qilfatti nuti Itoophiyaa dhayite achi dhayite tacaawatu hin jettiin ni bara akka waan numaatu mana isii keessa nama fiddee nama afeertee nama wanni tacaawatu hin jettiin tacaawatu oromoo attumsaluu Itoophiyaa hunuu jettiin kanaaf amma ijoolleen teenya ta jimmaa takka maalibboo oromoo jettanii nu cinkitaniiti nuti Itoophiyaadha yaani bara ifaan amma uummanni kasiisuun hin baranne sigale amma warreen amma alaabaa Itoophiyaatii fi kana akkanatti fi tarrisanii deeman kun warra achi jala oolu warra waa takka illee hin beekne jechuudha kan jiraan keenyaas ni jira Harargee tana keessaas Arsii tana keessaas ni jiran garuu hin heddummaatan akkasitti hin heddummaatan akkasii falmattuu yaaboo silaasiifin ergaa akkamittiin si ergame barsiifin ergaa je'eetiin na dide eegaa falmattuu teenya افعل ما تفعل بعد العشاء يا أيها الناس لا تأكل مرق بلا بسباس يحرك فم الناس عائشة أحمد جيت بالسلامة فود ميك إبر جاي بني سودات ركون تيزن تنابر ركون تيزن تنا سيقولي نوتي يرو نما فتن نقرتني باستا في النيت نما خين يلا تقدر تأكل ولا لا تأكل أكاتا اتنيات يوهم بين ركون يجو باستا كذي فوتي هركم مرتة أكنا قوتي وخانس أسمى مرتة مديمو يجو يوغا وان نياتني تي في خنا كسي مرتي غرتي مي كبرن جيرا تو نينجن ركون يجو يو خانو بدي وكامسيتي أكا جويلاتي تفوتي أفان كيسي چالغورو نا سي إرغيتين بان ندي دي بر مچيو تيني كالي عائشة هي دي بر دي بر بني بابا دي بر ولا سيتو خيسن جرين سيادي مالي مدامي سيبريرا معلش مدامي نادو بسادي تعالي انت بس تعالي اي والله اهو ايسان بنم يا اخي سو جروبينا كانتون ايسان توني جروبي شيكوتي تكتكنت نرجنا شيكوتي تينيتوني شمرن ترنما اسلامي زيدي بك خنا خيزي نغرتو بك خنا خوچيسني شمرن سلا اسلامي زيدي تن بك خنا شهادانو مقبسيسني بك خنا خوچيسني نغرتو سبو شيكوتي نيزو خوچيستي مو دغتو ايسا جيسيتانو ايسا جيسيتان شيكوتي ميد خانو نتيما بك مخم جيساني ايغا ايسا جيسيتان نتيما جيمي injirtan jechu haya akam gonare nageetti isinin jenna didee jira isin jala fuuna yennee turre
واتك اللي نركني بونسا قدا أحط ميسين سين نجا والله دي دي جوا بونسا سيدي دي جرا أبو قاهد مني فونا إيه ستي قرتا شيكوتين بروقا كنا إجا خولتي يا ديبر وقا شيكوتين إجا خولتي يا ديبر ما شاء الله ما شاء الله دي كانت لا إيه كني بيته غرور يا ساتي برسنولا شير قودا مي جاني بيته انت التشهادا قوت شودا في أتشمان بر كان تيرا إسا كان في الراباز هو كان خايد ميتشي دا سيدا واجان خلاص أكموتين بود هذه تجل خايد موجودة هنا قرتو إن ما نقرتو لب إيزي تو نقرتو هات زين زبونتو تعالي انجرت آدم زين آدم عمر انجرت هاتي سران تنك إبلا ما انجر ورا ناف إرجمي سمال دي ديبر دي جرابراتيس دي جرواتك اللي يقولون تنتو إيجا سيفو من البات موبايل مخير راتها يخانم نيتوركي هيساني راتها أكاس يجورا هندافو جرو غاري دبرسيني جرا نجيتينو جرادا فيانو تها همتوني سيناركيني شرطة في الرأيقة هنگا جرتن كان شرطة في الرأيقة سيغالي ورين منا مدام جرتن يو مدامين دبي اسنيت غوتي وما دن ديسانين تكشول لي هاتاتو نبشاني مالي بنتان وجدا غافة تفتيشني سنقوتي ندبر جيتيت ما براخوت ترى نموك أبامي جرامي روتنا نموتي سنجرو كما أفرين سن ونجان نادي تسيخ فلا كما أفرين خون نبرا وجدو سنجان على ودا قبدر وقاز هلال تقدر تتكلمي بفمك وتطلعي هيك سيقالي اتهنجم تيجو روزان تاكو فتيت كان اللال اتول تطق أما ديم ترى لوقس سيقالي ندي ديبر كشتي والله ندي ديبر مدام تيسا نكا نتي ونين جنة ندي دينسيا هستي كبار موبايل لكوني سوغوغا ندي دي أني هابتو سنو مدام تيتي خواتي زودك قبدا بيتي هرملا قلبين تليلا هرملا بر ولا جنتها ايدو غرتيمي تكسيتين تايسا بيتي سنو هرملا تنبر ولا جنتها تي ولا عذابا جدو خاو دابر مالف جنان ورا عذابا خنافيس هيت هاتي ورا خانتي بالله نتات يسيت زي قال أكسي أبو كتير جراتي نجيت ناجرادا فيانو تها مع السلامة ها